Tole, duraan dursee maqaan koo Gammachuu Gaaddisaan jedhama. Qorannoo qonnaa Malkaasatti qorataa kutaa ekstenshiiniiti. Har'a kan isinii dhiyeessuu barbaade oomisha boloqqee irratti. Boloqqeen akkamitti oomishama, sadarkaa kam eegnee oomishna kan jedhu irratti qajeelfamoota fi sirnoota garaagaraatu jira. Isarratti afaan Oromootiin isinii dhiyeessuun barbaada. Kutaa kana keessatti oomisha kana yookaan sirna kana akkaataa ittiin oomishnu kan qopheessu Dr. Birhaanuu Amsaaluu jedhama. Inni kun warra Kaatoolikii yookaan CRC jedhamu wajjiniin kan qophaa'e yoo ta'u, leenjistootaati. Maaliif namoonni asirratti leenji'an kun deebisanii leenjiidhaaf gara biraatti itti fayyadamuu danda'u waan ta'eef, kanaaf kutaa kana keessatti itti gaafatamaa kutaa kanaa kan ta'e Dr. Birhaanuu Amsaaluu akka biyyoolessaatti illee kutaa kana hooggana jechuudha. Kanaaf isaan kan qophaa'edha. Qophiin kun kutaa isaaniitiin yookaan dhaabbata CRC wajjin ta'uudhaan qorannoo qonna Malkaasatti immoo Dr. Birhaanuun leenjii kana qopheesseera jechuudha. Gara afaan Oromoofaatti akka hiikamuuf immoo anaa Gammachuu Gaaddisaatti kan hiike. Kanaaf duraan dursinee akkaataa boloqqeetti oomishnu yookaan immoo oomisha boloqqeetti odoon seeniin dura akka seensatti boloqqeen maaliif fayyada kan jedhu waan tokkoon akka seensatti wajjin dubbachuun barbaada jechuudha. Duraan dursinee boloqqee yoo jennu akka biyya keenyatti sadarkaa lammaffaarratti haa jiraatu malee akka sadarkaa addunyaatti midhaan dheedhii keessaa isa sadarkaa tokkoffaarratti jiraatudha. Maaliif boloqqeen kan qotamuuf kan oomishamuuf wantoota garaagaraa hedduutu jira. Kana keessaa inni tokko nyaataaf kan ooludha. Akka biyya keenyatti illee nyaataaf ooladha. Karaa biraatiin immoo galii qotee bulaa yookaan immoo dursee waan gahuuf qotee bulaan akka galiitti akka midhaan galiitti itti fayyadama. Gurguree yeroo inni ga'usetti qarshii irraa argatuun yookaan galii irraa argatu sanii itti fayyadamuu danda'a jechuudha. Kan biraa immoo akka beekamu gabbina biyyootiif illee akka ta'u namoonni waan kana qotan yookaan waan kanatti oomishan baay'inaan ni beeku. Keessattuu midhaanota warra agadaa kan akka boqqolloo fa'aa kanneen wal jala jijjiiruudhaan xaa'ummaa lafaa eeguudhaan xaa'ummaa biyyoo eeguudhaan itti fayyadamu. Kanarraas darbee gabaa biyya alaatiif sharafa biyya alaatiifis ni oola. Qotee bulaan keenya kan biyya keessatti nyaataaf yookaan galiidhaaf oolchu qofa odoo hin ta'in akkuma biyyaatti immoo sadarkaa biyyaatti sharafa biyyaa doolaara biyya alaa argamsiisuudhaaf illee kan fayyadudha. Sababa kanarraan ka'ee waggaa tokko keessatti biyyi keenya biyyi Itoophiyaa jedhamu hanga miiliyoona 150 doolaara jechuudha. Doolaara 150 waggaatti ni argatti. Kun immoo ilaalamu waan salphaa akka hin taanee fi gatii olaanaadhaan sharafa biyya alaa nuu kennuu kan danda'u ta'uu isaati kan agarsiisu jechuudha. Karaa biraatiin nyaata horiitiif illee hafteen midhaanii kun nyaata horiitiif illee ni oola. Nyaata horiitiif qofa odoo hin ta'in immoo biyyoo gabbisuudhaaf, hurkaa biyyoo hir'isuudhaaf wantoota garaagaraa gabbina biyyootiif barbaachisan irratti sadarkaa olaanaadhaan fayyada jechuudha. Kanaaf biyya keenya keessatti iddoowwan sanyiin boloqqee baay'inaatti oomishamu naannoowwan hedduun jiran keessaa inni tokko naannoo Oromiyaa, Amaaraa fi naannoo Kibbaa jechuun naannoo sabaaf sablammii uummattoota kibbaatti ni oomishama. Kana keessa yoo ilaalle parsantiidhaan yoo ilaalle parsantii 51 biyya Oromiyaa keessatti yookaan naannoo Oromiyaa keessatti, parsantiin 24 naannoo Amaaraa fi parsantii 21 naannoo sabaaf sablammii uummattoota kibbaa keessattis baay'inaan kan oomishamu ta'uu isaa argina jechuudha. Kanarraan hafee qabiyyee nyaataa yookaan dhaangaa nyaataa kan of keessaa qabudha boloqqeen. Afaan Ingiliffaatiin nutritional composition isa jennu san jechuudha. Fakkeenyaaf maayikiroo xixiqqoo, niwutirantii maayikiroo xixiqqoo fi pirootiinii kan akka ziinkii, aayiranii, albuudota kanneen of keessaa qaba. Kanaaf uummata keenya baadiyyaa kan magaalaa boloqqee soorachuu danda'aniif akka nyaata madaalawaatti gargaaruu danda'a jechuudha. Kunis faayidaa yookaan bu'aa boloqqeen uummata keenyaaf kennu. Yeroo tokko iddoo tokkotti qabiyyeen pirootiinii guddaa of keessaa qaburraa kan ka'e foon hiyyeessaa yookaan isa afaan Ingiliffaatiin a poor man's meat jechuudhaan beekama jechuudha. Maaliif foon hiyyeessaa jedhamee
baay'inaan olaaltanii jiraattan ziinkii fi ayiraniin kun baay'inaan foon diimaa keessatti kan argamu. Kanarraa kan ka'e foon hiyyeessaa yookaan immoo dhangaa nyaataa qabu waan ta'eef dhangaa nyaataa baay'inaan foon keessatti argama jedhamee waan yaadamuuf foon hiyyeessaa jedhameetillee beekama jechuudha. Irra jireessa sababa boloqqeen amino asiidii of keessaa qabuun pirootiiniin akka uumamuuf waan gargaaruuf kanaaf nyaata badhaadhinaa of keessaa qaba jechuudha. Keessattuu yeroo ammaa kana gara shiroo kan shirootti waxii shirootti hojjetamee nyaachuun jira. Saambusaa godhanii itti fayyadamuun jira. Shoorbaa karaa kibbaa kanarratti immoo nyaata kurkuffaa burkutoo jedhamutu jira. Kanneen akka nyaata gargaarameetti itti fayyadamuu jalqabamee jira jechuudha. Kanaaf maaliif yookaan bu'aa maaliitiif boloqqee oomishna jennee walumaa qabatti yoo ilaallu hanga waan 7-8 tokko teechisuu ni dandeenya jechuudha. Inni tokko nyaata madaalawaa fi soorata nyaata barbaachisan kan akka sibiilaa amma duratti dubbadhisan ayiranii, ziinkii fa'aa of keessaa qaba jechuudha. Kun immoo nyaata madaalawaadhaaf nu gargaara jechuudha. Inni tokkoffaan nyaataaf yookaan nyaata madaalawaaf. Karaa biraatiin immoo inni lammaffaan iddoo rooba gahaan jirutti midhaan biroo waliin yookaan midhaan gosa 2 gosa 3 oomishuun ni gargaara jechuudha. Fakkeenyaaf midhaan agadaa kan akka boqqolloo fa'aan wal keessa facaasuudhaan yeroo tokkotti maasii tokkorraa midhaan gosa 2 oomishuu ni danda'ama jechuudha. Karaa biraatiin immoo yeroo hanqinni roobaa uumamutti fakkeenyaaf naannoo gammoojjii gadhaanaa keessatti boloqqeen naannoo gammoojjii illee ni taati waan taateef roobni gahaan yookaan hanqinni roobaa bakka uumamutti midhaan yeroo dheeratti gahu facaasu yoo dhabne boloqqeen yeroo gabaabaa keessatti geessi waan taateef galii dabalataa yookaan immoo midhaan sassaabamuu yookaan oomishamuu gahu keessaa isa tokko waan ta'eef oomishuun ni danda'ama jechuudha. Hanqina roobaallee damdamattee gahuu dandeessa jechuudha. Karaa biraatiin akkuma duratti dubbadde sharafa biyya alaatiif ni ta'a. Sharafni biyya alaatiif kan fayyadu maaliif akka biyyattiitti doolaara ittiin arganne jechuudha. Sharafa biyya arganne jechuun immoo biyyattii kana hanga tokkoof sharafa biyya alaa furree jira jechuudha. Karaa biraatiin haftee midhaanii duratti dubbadeen jira. Wantoota garaa garaatiif akka ooludha. Inni biraa xaa'ummaa biyyoo kan gabbina biyyoollee uumanneerra. Karaa biraatiin galii dabalata. Maaliif qonnaan bulaan oomisha tokko yookaan oomisha 2 oomishu yeroo gabaabaa keessatti ishee geessu kana gaafa oomishu kan oomishuun alatti galii dabalataa argata jechuudha. Fakkeenyaaf boqqolloo fi boloqqee wal keessa gaafa facaasnu kaayyoon keenya boqqolloo facaasu ta'uu danda'a. Boqqolloon immoo nyaataaf oola. Lafuma sana irratti al tokkoon boloqqee keessa facaasnee yookaan oomishnu taate boqqolloonaan alatti galii dabalataa boloqqee gurgurree irraa argannuun qotee bulaan fayyadamuu danda'a jechuudha. Kana waan jedhee boloqqeen naannoowwan kamitti ta'a yookaan immoo haala qilleensaa kam keessatti ta'a jennee yookaan ilaallu ta'e boloqqeen lafa gadhaanarraa hanga lafa jiddu galeessaatti. Kana waan jedhu ol ka'iinsi galaanaasaa gara meetira 850 irraa ka'ee hanga 2000tti. Kana jechuun iddoo hedduu yookaan lafa biyya keenya hedduu uwwisuu danda'a jechuudha. Hanga 2000tti meetira 2000tti. Kana waan jedhu ho'iinsi isaa digirii seentigireedii 18 hanga 30 jidduutti jechuudha. Rooban immoo kan laallu yoo ta'e rooba gadaanaa duratti dubbadeen jira. Lafa rooba gahaa hin qabne irratti illee oomishuu hin dandeenye boloqqee jedheen jira. Rooba waggaa miilimeetira 550 irraa kaasee hanga miilimeetira 1100tti ni ta'a jechuudha. Kanaaf lafa gadaanaa irraa hanga lafa jiddu galeessatti ni taate jechuudha. Gosa biyyootiin laalla taanan immoo biyyoo salphaa keessattuu biyyoo ashawaa salphaa ta'ee bishaan of keessatti baachuu kan danda'u. Baachuu jechuun bishaan of keessatti sirriitti qabatu odoo hin ta'in galoodhaaf yookaan biyyee turtursuudhaaf kan oolu bishaan jabaa odoo hin ta'in bishaan xiqqaa biyyoo keessatti qabachuu kan danda'uu fi hanga biyyoo gabbataatti deemuu kan danda'u jechuudha oomishni boloqqee. Asiidummaa yookaan beezii biyyoollee olaalle yookaan pH isa jennu sana olaallu lafa asiidii 5.5 irraa kaasee hanga 7.5tti gidduu kanatti ni ta'a jechuudha. Biyyoon biyya keenya immoo kanaan ala waan taaneef mijataadha jechuudha kana keessatti ta'uudhaaf. Kana haa jennu malee boloqqeen yookaan oomisha boloqqee oomishuudhaaf rakkoo hedduutu jira. Maaliif qotee bulaan keenya boloqqee oomishu malee
rakkoowwan waggaa hedduu isa mudataa turan hedduutu jira jechuudha. Akka fakkeenyatti ilaaluu dandeenya waan torbaan tokko kaasnee jechuudha. Tokkoffaa oomishni boloqqee gadi bu'aadha yookaan maasii qonnaan bulaa irratti gadi bu'aadha. Kana yoo jennu namni boloqqee oomishu kun beekumsa gahaa qabaatee yookaan immoo maasii isaaf barbaachisu kunuunsee kan itti fayyadamne ta'uu isaati kan agarsiisu. Kanaaf oomishtummaan isaallee gadi bu'aadha jechuudha. Kan biraa immoo hanqina itti fayyadama xaa'oo ni qabna. Qotee bulaan keenya baay'inaan harka qalleessa waan ta'eef tokkoffaa bitee itti fayyadamuullee baachuu danda'a. Lammaffaa immoo qajeelfama jedhullee seeraan yookaan hanga itti godhamuu qabu itti godhuullee baachuu waan danda'uuf hanqina itti fayyadama xaa'oo irraa kan ka'e oomishtummaan keenya akka rakkootti harkaa gadi bu'aa dhufa jechuudha. Sadaffaa irratti ilaaluu kan dandeenyu hanqina itti fayyadama sanyii filatamaa yookaan sanyii fooyya'aa. Maaliif baay'inaan sanyii filatamaa yookaan sanyii fooyya'aa jedhee qotee bulaan kan yaadu warroota bitatanii itti fayyadaman, warroota qorannoo qonnaattii kan itti fayyadaman alatti barbaadee ofii isaatiif sanyiin kun sanyii filatamaadha. Beekumsa gahaa qabaatee sanyii kanatti fayyadamadhee qotee bulaan baay'inaan itti fayyadamuun argamu jechuudha. Kana qofaa miti qotee bulaan barbaadu qofa osoo hin ta'in warroonni sanyii filatamaa dhiyeessanillee yookaan sanyiin filatamaa dhiyaatullee hanqina qaba waan ta'eef xiqqina qaba waan ta'eef kunis akka rakkootti ilaalamuu danda'a. Karaa biraatiin hanqina kunuunsa maasii boloqqeeti. Hanqina kunuunsaa yoo jennu guyyaa maasii keenya qopheessurraa jalqabnee hanga isa dhumaa boloqqee haamnee oofnee manatti galchuun irratti maasii keenya kunuunsu irratti rakkoo qabna jechuudha. Keessattuu aramaa, ilbiisota, dhibee yookaan dhukkuboota garaagaraa kana maasii keenya yookaan ooyiruu keenya kunuunsu irratti rakkoo hedduu qabna waan ta'eef kunis akka hanqinaatti kan ilaalamudha. Karaa biraatiin rakkinni ilbiisotaa, rakkinni aramaa akkasumas rakkinni dhibee jijjiirama qilleensaa wajjin dhufuudha. Kun yoo jennu maalinni jijjiiramni qilleensaa bara tokko rooba gahaan jiraachuu danda'a, bara tokko immoo roobni gadaanaa ta'uu danda'a. Bara roobni hammaate dhibeen ka'uu fi bara roobni xiqqaate dhibeen ka'uu garaagarummaa qaba jechuudha. Kanaaf haala qilleensa jijjiiramu keessatti rakkoowwan kana furmaata kennuu dhabuun akka rakkootti oomisha keenya ganna harkaa buusuu isa danda'u keessaa isa tokkodha jechuudha. Karaa biraatiin hanqina roobaa fi gogiinsa qilleensaati. Gogiinsa qilleensaa jennu beekamaadha. Hanqinni roobaas akka jiru beekamaadha. Duratti boloqqeen meetira 550 irraa hanga 1000 rooba 550 milimeetira irraa hanga 1100 jidduutti ni taati yookaan ni facaatenne irra. Garuu al tokko roobni biyya keenya milimeetira 550 gadillee gadi bu'ee hanga milimeetira 200 100tti yookaan immoo gogiinsa qilleensaa yeroo itti dhufutu jira. Yeroo kana keessa maal ta'a? Boloqqeen gogiinsa irraa kan ka'e baduu dandeessa jechuudha. Kun akka rakkinaatti yookaan immoo akka qilleensa waliigalaatti kan uumamu waan ta'eef akka rakkinaatti kunillee maaliif jallisiidhaan oomishuun hin baratamne bishaan dabalataa kennuus hin baratamne waan ta'eef rakkoo uumuu danda'a kan jedhudha kan ka'e. Karaa biraatiin rakkoo kuusaa sanyii fi harcaatii sassaabbii boodati. Akkasumatti illee goonee oomisha keenya oomishnee rakkoowwan armaan olitti tuqame kanallee akkuma jiru ta'e gaafa dhumarratti buqqisnee ooyidira guurree oomishnee gara manaatti galchinullee qisaasamaa hedduutu jira jechuudha. Of eeggannoon gara kanarraa kan ka'e maaltu uumama? Qorannoon akka agarsiisutti oomishtummaan biyya keenya rakkoon amma armaan olitti kaaseen kanarraa kan ka'e akka biyyattiitti oomishtummaan boloqqee walumaa galatti jechuudha. Boloqqee hedduutu jira. Adiin jira, diimaan jira, burraaburreen jira. Walumaa galatti akka abireejitti yoo ta'u kumtaala 15.6 jechuudha. Akka biyyattiitti hektaara tokkorraa. Yaa ta'u malee sadarkaa qorannoo qonnaatti fi sadarkaa qonnaan bulaa moodela ta'e irratti agarsiisan yookaan demonstration isa jedhamu sanarraa gaafa hojjetamee ilaalamu kumtaala 32 jechuudha kan galu. Garaagarummaa jidduu kana jiru ilaallu parsantii 100tu jira garaagarummaa isaanii. Kumtaala 15 fi tuqaa jaarraa kumtaala 32 jechuun garaagarummaa kumtaala 17 jira jechuudha. Mee fakkeenyaaf kumtaala tokko qarshii 1,000tti gurgurra yoo ta'e garaagarummaa kumtaala 17 irratti yoo ilaallu qarshii 17,000 dhaba jechuudha qotee bulaan salphumatti waan xiqqaa irratti 2,000 yoo ta'e immoo hanga dhabu laala. Kanaaf rakkoowwan kunniin rakkoo furamuu qaban jedhamee laallamuu danda'a jechuudha. Kanaaf maaltu gorfama? Rakkoo amma kaasne kanaan alatti maaltu gorfamuu qaba? Qotee bulaan maasiisaa gaafa itti hojjetu yookaan gaafa oomishu rakkoowwan armaan olitti ka'an kana dubbisneerra yookaan baranneerra maal godhuu qaba qotee bulaan? Oomisha boloqqee kana fooyyessuudhaaf maaltu gorfama
jennee laaluu dandeenya jechuudha. Boloqqee jalqabuma yoo laallu oomishni boloqqee takka kophaa facaasuudhaan oomishuu dandeenya. Kophaa isaa waan jedhu maasaa tokko irratti maasii boloqqeedhaaf qophaa'e irratti boloqqeedhuma qofa facaasne boloqqeedhuma qofa irraa guuruu yookaan haamuu ni dandeenya jechuudha. Garuu kanaan alatti faloonni fi maloonni garaagaraa jiru. Oomisha boloqqee keenyaa dabaluurraa yookaan immoo boloqqee seeraan oomishuudhaaf wantoonni 3-4 tokko ni jiru jechuudha. Isaan keessaa tokko sanyii jijjiiruun oomishuu isa crop rotation jennu san afaan Ingiliffaatiin. Kuni maaliif fayyadannee ilaaluu dandeenya? Sanyiin boloqqee bara baraan maasii yookaan ooyiruu tokko irratti oomishamuun hin gorfamu. Maaliif? Nyaata gosa tokkooti biyyee keessaa kan argatu inni kun jechuudha. Nyaata bara baraan yookaan immoo duratti hanqina xaa'oo jenneerraa xaa'oo dabaluuf hin dandeenyu, wantoota garaagaraa dabaluuf hin dandeenyu waan ta'eef oomishni keenya gadi bu'aa dhufaa jechuudha. Garuu midhaan biraa wajjin wal jijjiiruun facaasuun rakkoo dhibee, rakkoo ilbiisotaa, rakkoo aramaa hir'isuu kan gargaaru yoo ta'u oomisha dabaluufis ni gargaara jechuudha. Fakkeenyaaf dhibeen tokko kan ilbiisni tokko kan boloqqee miidhu yoo ta'e baratti dhufutti lafa keessatti yookaan biyyoo keessatti ilbiisni yookaan dhibeen taa'e sun boloqqee dhiisnee boqqolloo gaafa facaasnu bara tokko jala darba waan ta'eef ni badaachi keessa yookaan ni dhumata jechuudha. Kanaaf rakkoo kana furuuf wal jijjiiru. Namni tokko oomisha qofa dabaluuf itti fakkaata wal jijjiiruun isa qofaa miti. Mee fakkeenyaaf boloqqee midhaan akka boqqolloo, qamadii, mishingaa fi dinnicha wajjin wal jala jijjiiruu facaasuun ni danda'ama. Garuu kan baratame maalinni irra jireessa boqqolloo fi boloqqeedha. Wal jala jijjiiruun facaasuun kan baratame jechuudha. Kanaaf jijjiirree yookaan crop rotation goonee fayyadamuun baay'ee bu'a qabeessa ta'a jechuudha. Inni lammaffaa wal keessa facaasu. Isa intercrop jennu sana. Sirna oomisha wal keessa facaasu kun midhaan gosa lamaa fi isaa ol ta'e maasii tokko irratti yeroo facaasa wal fakkaatu oomisha bara tokko keessatti oomishuudha. Baruma tokko jechuudha. The same season isa jennu sana jechuudha. Sirni baay'inaan kan baratame boqqolloo fi boloqqee wal keessa facaasuudhaan dinnichaan illee akkuma duratti jedhee jijjiiruun facaasuu hin danda'amu, wal keessa illee facaasuu hin danda'ama jechuudha. Maaliif? Isa duratti wal jala daddabarsanii facaasuu irratti dhibee garaagaraa to'ataa inneerra. Wal keessa facaasuun immoo maal fayyada jennee ilaaluu gaafa dandeenyu tokko midhaan gosa lamaa walitti hidhuun oomisha kan dabalu yoo ta'u itti fayyadama lafaas ni fooyyessa. Maaliif lafa tokko irratti oomisha lama argachuu jechuudha. Bara tokkotti yeroo tokkotti. Karaa biraatiin oomishtummaa lafaa ni dabala. Oomishtummaa lafaa yoo jennu boqqolloon kumtaala dabaluu doon ta'in walitti hidhaanee gaafa dabalu oomishtummaa isaa ni dabala tokko. Karaa biraatiin immoo xaa'ummaan biyyoollee ni fooyyessina jechuudha. Soorata nyaataafis ni fooyyaa. Maaliif midhaan gosa lamaa yookaan sadii ol wal keessa facaasna waan ta'eef nyaata gosa lamaa sadii argachuu dandeenya jechuudha. Daddabarsa dhibee fi ilbiisotaa ni hir'isa. Kana jechuun dhibeen boqqolloo miidhu boloqqee tuquu baachuu danda'a. Dhibeen boloqqee tuquu boqqolloo tuquu baachuu danda'a waan ta'eef tootaalii dhabuu hin dandeenyu jechuudha. Kan biraa baasii xaa'oo yeroo lama gara tokkotti ni xiqqeessa. Maali jechuudha? Boqqolloodhaaf xaa'oon itti goone al takkatti maasii tokko irratti waan godhameef isa boloqqeetiif deebinee ittiin goona jechuudha. Baasii xaa'oo keenya illee ni hir'isa jechuudha. Kanaaf wal keessa facaasuun kan gorfamudha. Karaa biraatiin mallattiin oomishnu keessanii tokko walitti aansuun facaasuu isa relay cropping eenyu san jechuudha. Maali malli kun jennee gaafa gaafannu malli kun midhaan gosa garaagaraa wal duraa duubaan facaasuu yoo ta'u midhaan dura faca'e erga gogee yookaan gahee booda osoo hin sassaabamin dura midhaan isa lamaffaa facaasuu jechuudha. Kunis baay'inaan kan baratame boqqolloodhaani. Garuu yeroo dhiyoo kana keessatti naannoo Harargee kana keessatti immoo maaltu baratame mishingaa daftee geessu facaasanii yookaan immoo boloqqee daftee geessu facaasanii boloqqeen ji'a takkaaf walakkaan booda erga kaatee booda ishee kaasanii boqqolloo facaasu jechuudha. Maannoo mishingaa facaasu jechuudha. Yookaan immoo mishingaa facaasanii odoo mishingaan gara gahuumatti deemtu boloqqee facaasu jechuudha. Relay cropping, double crop yoo ta'e relay cropping isa jedhamu kana jechuudha. Kanaaf sirri facaasaa wal duraa duuban kun itti fayyadama lafaa, itti fayyadama xaa'oo, dhiqama biyyoo fi haala roobaa yeroodhaan fayyadamuu irratti faayidaa yookaan gargaarsa gaarii nuu ta'a jechuudha. Isa kanaaf sanyii gosa hedduu qabna. Sanyii boloqqee hedduutu jira, sanyii diimaatu jira, sanyii adiin ni jira, adii burraa burreen jira, diimaa burraa burreen jira. Karaa gurguddinaatiin yoo ilaalle immoo gurguddaa adiin jira, xixiqqaa diimaan jira, xixiqqoo adiin jira, burraa burree gurguddaan jira.
Kanaaf gosa hedduudha kan qabnu jechuudha. Keessattuu naannoo sulula qiinxamaa kana keessatti kan nu fayyadaman jechuudha. Yeroo dhiyoo kana keessatti kan bahan oomishtummaa isaaniitiin olaanaa kan ta'an boloqqee hedduu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf amma kan akka Naasir naannoo Shaashamannee yookaan naannoo Shaallaa jedhamu kanatti baay'inaan kan baratame jechuudha. Akkuma kana isa kanaan wal fakkaatee boloqqee diimaadha Naasir kuni isuma kan wal fakkaatee oomishaan kan dabale seerii 119 seerii 125 yeroo gabaabaa keessatti waggaa 6-5 keessatti kan bahan ni jiru jechuudha. Fakkeenyaaf Naasir laallee yoo jiraanne oomishtummaan isaa kumtaala 23 hektaara tokkorraa seeriiwwan amma isiniin jira kan olaal kumtaala 33-35 kan ol guddatan garaagarummaa kumtaala 10 kumtaala 1 kan qaban jechuudha. Kanaaf sanyii gosa kanaa beeknellee itti fayyadamuu dandeenya. Fakkeenyaaf Awaash tokko kan jedhamu kan dur waggaa 25 dura bahe jechuudha. Amma Awaash 2 kan jedhu oomishtummaan illee olaanaa kan ta'e baheera jechuudha. Kanaaf sanyii akkanaa kana barree itti fayyadamuun illee ni danda'a jechuudha. Kana maal jechuudha sanyii filatamaatti fayyadamuu isa danda'u san sanyii hedduun harka keenya akka jiru bartanii akka itti fayyadamtan kan gorsinu jechuudha. Karaa biraatiin lafa facaasuun duratti iddoo akkamitti filannaa yookaan lafa qopheessu maasii qopheessu isa kunuunsa jennu san keessaa iddoo filachuu fi lafa qopheessu. Iddoo filachuu fi lafa qopheessu yoo hojjennu tokko oomisha guddaa argachuuf ooyiruu mijataa filachuun barbaachisaadha. Akkasumas immoo lafti oomisha boloqqeetiif hin barbaachisne keessaa inni tokko lafa tabbarra jiru. Maaliif dhiqama biyyoo fida waan ta'eef lafa boolla fi babbaqiinsa qabu kunis oomisha boloqqeetiif hin barbaachisu. Lafa biyyoo ashawaa gurguddaa ta'e fi lafa biyyoo haphii qabu yookaan salphumatti biyyeen gubbaarraa sun haphii taate kan jalaa dhakaa'u ta'e kunniin lafa boloqqeedhaaf barbaachisu miti jechuudha. Boloqqeen sarara keessa yookaan sarara irra dhaabuun ni danda'a. Maaliif baay'inaan qotee bulaan keenya bittineessee facaasa waan ta'eef naannoo rooba gahaan hin jiratti sarara keessa facaasnee odoo kan jiidhinsa argatee gaariidha. Naannoo immoo rooba gahaa qabutti boolla keessa odoo ta'in sarara isa tabba gubbaa irratti isa booyii baasnu san hin jiraa miti booyii isa gubbaa irratti odoo facaasnee rooba argata waan ta'eef akkan tortoree fi waan biraatiif odoo hin ta'in jechuudha. Karaa biraatiin lafa sirriitti bulleessuu oomisha gahaa argachuu fi aramaa to'achuuf gargaara. Maaliif yeroo baay'ee lafa boloqqee ilaaltanii ilaaltan yeroo takka warra lama fa'aa qotee ofirraa baasuu fa'aa qotee oomisha qotee bulaan keenya. Akkuma midhaan isa kaanii boqqolloo fi garbuu qamadii san lafa keenya yeroo 3 yeroo 4 qonnee bulleessine to'annoo aramaa goonee facaasuu kun barbaachisaadha jechuudha lafa. Lafti oomisha boloqqeef oolu yeroo 3 qotuun bulleessuun barbaachisaadha. 3 miti akkuma lafa yookaan biyyoo amala biyyoo isaatti 4 illee 5 illee qotuun ni danda'ama jechuudha. Biyyoo jabaa ta'u ta'e haganni gurgutaatti qotuun baay'ee barbaachisaadha. Qophii isa jalqabaa akkuma oomisha duraa sassaabneen booda dafnee goone kana jechuun roobni yeroo tokko yoo roobe oomisha sassaabnee booda lafti deebitee aramaadhaan hidda aramaatiin jabaachuu waan dandeessuuf odoo turuu baannee yeroo gabaabaa keessatti maalloo qonnee kan jedhu jira waan ta'eef. Karaa biraatiin facaasuu yookaan dhaabuu yoo facaasnu maal godhuu qabna? Boloqqee yoo facaasnu maal fayyadamuu qabna kan jedhu tokko kunuunsa akka aramuu, shoggaruu, farra ilbiisotaa, biifuu, haamuu gosoota kunuunsaa boloqqee godhamu keessaa isa tokkodha. Maaliif sanyii erga facaasnee booda kanneen dirqama hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Sanyii boloqqee yoo facaasnu bifa wal fakkaatanaan ooyiruu keessa adda fageenya fakkii irratti mul'atu. Fakkii jechuun garaagarummaan booyii jidduutti jiru seentimeetira 40. Booyii yookaan isa boloqqee keessa facaasnu seentimeetira 40 addaan fagaachuu qabna. Karaa biraatiin immoo biqilaa fi biqilaa jidduu seentimeetira 10 fageessuu qabna. Al tokko qotee bulaan keenya yoo facaasu sararuma illee facaasa garuu sararaa yoo facaasu seentimeetira 6-5 walitti dhiyeessee facaasa jechuudha. Kana wajjin maal jechuudha addi fageenyi isaa wal fakkaataa yookaan isaa ingiliffaan yuunifoorm jedhamu san ta'uu qaba jechuudha. Kanan taane taanaan tokko boloqqee walitti baay'atee wal ukkaamsuu danda'a, dhibee garaagaraatiif saaxiluu danda'a, oomishtummaa isaa illee baay'ee dabaluu baachuu danda'a. Haphii soo ta'e immoo akkasuma oomisha keenya gadi hir'isa jechuudha. Kanaaf hanga sanyii isaatti fayyadamnu yoo ilaallu sanyii xixiqqoo yoo taate fakkeenyaaf Awaash waan yookaan Awaash tokko isheen jedhamtu kun xixiqqoo waan taateef sararaan gaafa facaasnu kiiloogiraama 70 hanga 80. Sanyii gurguddaa yoo ta'e garuu kan akka dammee fa'aa sanyii gurguddaadha isaanii kiiloogiraama 100 hanga 110tti. Gadi fageenya dhaabuu yookaan biyyee keessaa gam gadi fageessuu qabna kan jedhu seentimeetira 3 hanga seentimeetira 5 gadi fageessuu qabna jechuudha. Karaa biraatiin xaa'oodha. Boloqqeen amana uumamaa naayitiroojiinii uumuu qabus
xaa'oo dabalataan fayyadamuun barbaachisaa maaliif naayitiroojiinii uumamaan qaba waan ta'eef jechuudha. Kanaaf hanga xaa'oo akkam fayyadamna yoo jettanii daabbii yookaan NPS hanga kiiloogiraama 100 hektaara tokkotti fayyadamne gaariidha. Iddoo tokko tokkotti xaa'ummaan biyyoo gadi bu'aa yoo ta'e kiiloogiraama 50 yuuriyaallee daballee erga biqilee booda itti fayyadamuun gaarii torbee lamaan booda. Xaa'oo sararaan sanyii facaasuu keessa buusuun yeroo sanyiin facaasutti godhuudha maaliif kun beekamaa waan ta'eef daabbiin yeroo jalqabaa wajjin godhama. Yuuriyaan immoo torbee lamaan booda yookaan guyyaa 20 booda kan itti godhamu ta'a jechuudha. Karaa biraatiin xaa'oo lubbu qabeessa yookaan baay'ee fertilaayizer isa jedhamutu jira. Hektaara tokkotti giraama 500. Kana jechuun maal jechuudha? Xaa'oo baay'ee fertilaayizer jedhamu kun baakteeriyaa qaba waan ta'eef lubbuu qaba waan ta'eef xaa'oo lubbuu qabeessa kana maal goona gaaddisa jalatti sanyii boloqqee facaasuun san xiqqoo sukkaarti goone bishaanii fi waliin maknee sanyii irratti akka qabatu goona. Sana booda baakteeriichi lafa keessatti wal horuudhaan gaafa boloqqeen gahu naayitiroojiinii gahaa akka argatu godhuudhaan xaa'oo gargaarudha jechuudha. Kanaaf yoo dandeenye kanallee itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Okay, facaasnee irraa xaa'oo sitti goone irraa sana booda wanni godhamu maalinni kunuunsadha miti kunuunsa maasirratti yookaan baasii keenya qulqulleessinee qabudha jechuudha. Isa kana keessaa tokko shoggaruudha. Naannoo tokko tokkotti shoggaruu jennaan naannoo tokko tokkotti kotokkotus jedhama afaan Oromoofaallee ta'uu baatu naannoo tokko tokkotti cinqii baasu jedhama. Kanaaf shoggaruu kan jedhu kun waliin walchisa waan ta'eef maalinni shoggaruu jechuun boloqqee sararaan erga facaasnee booda torban 2 yookaan 3 booda haaluma qilleensa fi rooba naannoo keenyatti hundoofne shoggaruudha jechuudha. Yoo shoggarru namoonni tokko tokko qottoodhaan doomadhaan akaafaadhaan faa shoggaru akka biyyeen salphatu bishaan akka keessa yaa'u qilleensa akka keessa yaa'u godhuudha jechuudha. Kana ogoonu garuu of eeggannoo boloqqeen akka hin buqqaane of eeggannee godhuu bara. Maali faayidaan isaa? Tokko shoggaruun mala ittiin aramaa buqqisanii balleessu. Tokko aramaa ta'uu jechuudha. Lama midhaaniif immoo salphaatti bishaanii fi qilleensa haala salphaa akka biyyoo keessa socho'u godha. Karaa biraatiin immoo biqiloonni osoo baay'ee hin guddatin yoo raawwatame oomisha ni dabala. Amala biyyoos ni fooyyessa. Amala biyyoo keenya akkaataa bishaan of keessatti qabatu, akkaataa wantoota garaagaraa of keessatti dabarsu ni fooyyessa jechuudha. Erga kana dubbannee booda gara eegumsaa midhaanii yookaan crop protection itti dabala jechuudha. Eegumsa midhaanii keessaa inni tokko to'annoo aramaati. To'annoon aramaa parsantii 10 ol oomisha keenya xiqqeessuu ni danda'a jedhamee yaadama. Maaliif hanga parsantii 10 yoo jennu oomisha argannu keessaa waan kumtaala 100 argannu keessaa kumtaalli 10 sababa aramaatiin baduu danda'a jechuudha. Kanaaf kanarraa kan ka'e oomishni keenya akka gannoo harkaan buune maal goona? Aramaan sanyii midhaan faca'ee keessatti kan biqilu yoo ta'u saamicha nyaataa, bishaanii, ifa aduu fi soorataa kan geessisuudha. Kanarraa kan ka'e parsantii 10 amma jenne sana akka harkaa gadi buute tokko qulqullina oomisha sanyii irratti rakkina uumu kana balleessuudhaaf aramaa keenya qulqulleessuu qabna. Aramaan hojii qonnaa keessaa parsantii 40 ni qooddata. Kana jechuun qotuun jira, shoggaruun jira, aramuun jira, haamuun jira, dha'uun jira miti. Parsantii 40tu hojii aramaatiif oola jechuudha. Kanaaf hangam akka guddaa ta'e ilaaluu qabna. Lafa keenya hangam akka kunuunsinu, hangam akka aramuu qabnu nutti agarsiisa jechuudha. Aramaa fi aadaatii fi bifa keemikaalaatiin to'achuun ni danda'ama. Bifa aadaatiin yoo ta'e torbee 2 hanga 3 gidduutti aramuu qabna. Arama lammaffaa immoo akkuma inni deebi'ee mul'ateen yeroo tokko tokko aramaa jalqabaa asirratti aramne deebi'ee mul'achuu baachuu danda'a. Kanaaf garuu yoo akkuma inni mul'ate yoo jennu yoo boloqqeen abaaboo hin yaafatin. Abaaboo yaafate taanaan keessa seenuun gaarii miti oomisha biraa balleessu waan ta'eef aramuu hin qabnu jechuudha. Gosoota aramaa keessaa margi hidda dheeraa qabu kan baay'ee nama rakkisu waan ta'eef to'annoo of eeggannoodhaan yookaan immoo akka biqiloonni hin buqqaane of eeggannoodhaan buqqisnee balleessuun barbaachisaadha. Kanarraan kanaaf immoo keemikaalaan. Keemikaalaan yoo jennu keemikaala gosa lamatu jira. Tokko erga boloqqee facaasnee booda gaafa aramni keessatti bu'u harkaan aramuu yoo baanne boodatti qorichitti goonutu jira jechuudha. Sanarra garuu kan gorfamu kaminni aramaa isa jalqaba osoo sanyiin facaasanii dura wayim ingiliffaan pre-emergency kan jedhu sana jalqabatti godhan akka dual gold kana fa'aa laayisoo fusleet isa jedhamu kana aramaa margaa baala babal'aa qaban kana balleessuu waan danda'uuf akkaataa eeyyamamuun lafa keenya irratti lafa erga marga baafatee arama baafatee booda odoo sanyiin facaasanii dura dursinee itti biifu jechuudha. Kanaaf aramaan kunniin maannoo gorsi aramaa kunniin gabaarra jira waan ta'eef baay'inaan itti fayyadamuu danda'ama jechuudha.
Karaa biraatiin kunuunsi godhamu to'annoo ilbiisotaati. Ilbiisni akkuma ramaasan oomisha keenya guutumaan guutti harka dhibbatti barbadeessuus danda'a, harka 50 gadi buusuu danda'a, akkuma miidhaan irra geesseen oomisha keenya gadi harkaa buusuu danda'a jechuudha. Isaan keessaa mee ilbiisota hanga 5-6 ilaallu. Inni jalqabaa raammoo hundee kuttu Ingiliffaan biinfilaayi yookaan immoo biinistiin maagooti jedhamti. Isheen kun raammoon kun hundee isa garjallaa yookaan isa kan boloqee jechuudha keessa seenuun killee buusti jalqaba. Erga killee buustee kun killeen kun gara laarvaatti gaafa deebi'u raammoo laarvaan kun hundee isa garjallaa nyaachuun hundee kutuun tiishuu boloqee ajjeesa. Laarvaa irratti yoo ta'u guddachaa jira waan ta'eef nyaata barbaachisa. Nyaanni nyaatu sun immoo hundee boloqee nyaata jechuudha. Yeroo kana boloqeen maal taati inni duute jechuudha. Inni kun kan uumamu yeroo baay'ee hanqinni roobaa yeroo muddatutti kan uumamudha jechuudha. Maaliin ofirraa to'annaa gaafa jennu tokko sanyii filatamaa ilbiisota dandamatu fayyadamuudha. Hanga ammaas baay'inaan jiraachuu baatanis fakkeenyaaf sanyiin akka malkaa fi bashbash maqaa jechuudha. Maqaan sanyii malkaa fi maqaan sanyii bashbash jedhamu isa kana ni dandamate jedhanii qorannoo waan argameef sanyii akkanaa kanitti naannoo kanatti fayyadamuudha. Rooba jalqabaatiin facaasu. Rooba jalqabaatiin facaasuun maaliifi dafee guddatee odoo raammoon sun hin uumamin lafa keessatti hin uumamin jala darbuu danda'a waan ta'eef. Kan biraa boqqolloo irraa wal keessa facaasu duratti dubbanneerra waan ta'eef. Jijjiiranii facaasu boqqolloo fi boloqqee wal jala jijjiiranii facaasu dafanii shoggaruu kunuunsa gahaa yeroodhaan kennuu xaa'oo fi maloota bishaan qusatan fayyadamuu. Bishaan qusatan yoo jennu naannoo rooba hanqina gahaa hin qabnetti uumamanneerra miti. Wantoota bishaan qusachuu danda'a maasii keessatti qusachuu danda'u gaafa fayyadamnu bishaan jira waan ta'eef achitti ol horuu hin dandeessu jechuudha. Biqilaa hubamee buqqisanii balleessuu maaliif biqilaa biraatti akka hin dabarsine jechuudha. Laarvaan sun gaafa guddatee maal taati tisiisa taatee baradiitii deebitee kan biraa keessatti dhalte waan ta'eef buqqisanii gubuudha. Haftee midhaanii sassaabuun balleessuu yookaan gubuu kuni kan fayyadu puuphaa yookaan laarvaa ilbiisotaa balleessuuf yookaan gubuuf gargaara jechuudha. Farra ilbiisotaa afuufuu fakkeenyaaf diimotaatis kan jedhamu liitira tokko walakkaa bishaan liitira 100 keessatti makuun lafa uumame irratti biifuu akka argatu godhanii biifuu jechuudha. Karaa biraatiin immoo yeroo facaasaa sanyii farra amaramaatiin makuun ilbiisotaatiin makuun facaasuun ni danda'ama kan jedhu maloota qabna jechuudha. Raammoon lammaffaa raammoo boolworm Afrikaa afaan Ingiliffaatiin Afrikaan boolworm isa jedhamu jechuudha. Raammoon kun yeroo boloqqeen mucha ni beeknaati mucha qabdu sana yookaan Ingiliffaan pod baafatutti keessa seenuun mucha keessa seente raammoon kun miidhuu yoo ta'u karaa ittiin ittisuu dandeenyu maloota baratamaa ta'een to'achuu ni danda'a. Maloota ittiin ittisuun keessaa tokko haftee midhaanii sassaabuun gubuudha. Maaliif hambara darbee jechuudha. Maasaa sana irratti rakkoon akkasii uumame taanaan bara dhufu bara darbe san rakkoo uume yoo ta'e bara kana gubnee irratti facaasu. Yookaan bara kana mul'ate moo bara dhufu akka irratti hin mul'anne sassaabanii gubuudha jechuudha. Midhaan sanyii boqqolloo fi mishingaa walitti aansuun facaasuudha. Facaasuu dhiisuudha. Maaliif rakkoon kun midhaan gosa wal fakkaataatti irratti uumamu waan ta'eef lafa keessatti akka hin uumamnedha. Muchi miidhame xiqqoo yoo ta'e harkaan guuruun balleessuudha. Raammoo kana baay'inaan qotee bulaan ni beeka waan ta'eef. Midhaan wal keessa facaasuu orkuu ni danda'ama jechuudha maloota isaan keessaa. Raammoo kana farra ilbiisotaa ittisuu kan danda'amu yoo ta'u osoo mucha biqilaa hin seeniin dura ta'uu qaba. Maaliif mucha biqilaa seenii taanaan qoricha xafuun argachuu waan hin dandeenyeef faayidaa hin qabu jechuudha. Dursinee maasii keenya sirriitti to'achuun erga shakkii raammoo kana hubannee booda dafnee itti biifuun gaariidha. Osoo mucha keessa seenee. Fakkeenyaaf maasii keenya yeroo to'annu parsantii 10 yoo miidhame. Parsantii 10 jechuun biqilaa 100 lakkoofnee 100 keessaa biqilaa 10 odoo arganne farra ilbiisotaa fayyadamuun gaariidha. Kanaaf immoo keemikaalli garaa garaa jiru leetira 200tti bishaan jechuudha. Bishaan leetira 200tti kan akka siipireemeetiin kaaraate diyaazooniin jedhamu kana timannee lafa sana irratti biifuun ni danda'ama jechuudha. Ilbiisni inni biraa afiids jedhamti. Afaan Oromoffaatiin maqaan illee hin qabdu afiid jedhamtee beekamti. Inni kun ilbiisota xiqqoo yoo ta'an bishaan biqilaa keessa jiru xuuxuun xooloksu. Jirmarraa hanga baalaatti jiraachuu danda'u. Balleessummaan isaanii kan mul'atu yeroo baay'inaan biqiloonni irratti mul'atanidha. Maaliif hin jiru baay'inaan beekamaadha. Afiids kun yeroo baay'ee maasaa keessa yoo seentan qotee bulaan beekuu danda'a. Raammooti xiqqootu jirti. Namni tokko bookee jedhu bookee fakkaatti baay'ee miidhaan geessu garuu baay'inaan yoo biqilaa irratti kan argamtu taate biqilaa miidhuu dandeessa jechuudha. Maasii keessatti parsantii 30 hanga 40 yoo mul'atan qorsa farra ilbiisotaa itti godhuudha kan akka kaaraatee fa'aa diyaazoon duratti dubbanne sana leetira 200tti
bishaan leetira 200 goone itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Inni biraa ilbiisa daana'oo kana ni beeka qotee bulaan keenya baay'inaan Ingiliffaan weevils jedhamti. Ilbiisni kun yeroo hedduu naannoo kuusaa bolokeetti kan muudatu. Qulqullinaa fi baay'inaan sanyii hir'isuu ni beekama jechuudha. Qulqullina sanyii ni balleessa, sanyii hir'isuunis ni beekama keessaa nyaata waan ta'eef. Ilbiisonni daana'oo gosa hedduu yoo ta'an baay'inaan kan miidhu garuu raammoo Zabirotes jedhamtudha. Baay'inaan kan beekamtu yookaan immoo qotee bulaan daana'oo ishee yaamusan jechuudha. Akkamiin to'annaadha tokko? Karaa ittiin to'annu tokko mala aadaatiin. Mala aadaa keessaa waan tokko lama sadeen tokko sinitti ta'u tokko qulqullina iddoo kuusaa keenya eeguudha. Maal jechuudha? Iddoon itti kuusnu qulqulluu fi balfaa gubuu, haftee midhaanii barbadeessuu, iddoo kuusaa keenyaa dursinee farra ilbiisotaan biifuu, midhaan haaraa isa bara darbe waliin makuu dhiisuu, boloqqeen erga gahee booda dafanii sassaabuun maasii keessaa guuruu, humna aduutiin bulleessuu yookaan balleessuu jechuudha. Soolaariitiin seenuu kana wajjin jechuudha. Boloqqee qalqala pilaastikaa irraa hojjetame naquun ifa aduu keessatti saaxiluun ilbiisicha balleessuudha. Gubuudha jechuudha. Wanti yaadamuu qabu sanyii bifa kanaan saaxilee bara dhufuuf sanyiitti facaasuun xiqqoo rakkisaadha. Maaliif sanyiin kun ifa aduutiif yoo ba'e ni bada waan ta'eef. Zayita muduraatiin walitti makuun kuusuu ni danda'ama yookaan sanyii niim isa 5 miilimeetira 5 kiiloogiraamii tokkotti godhuun makuun ol kaa'udha. Maaliif achuma teessisna inni sun achiin gaafa urgaa'u naannoo san ilbiisa san balleessuu danda'a jechuudha. Osoo hin kuusin dura sirriitti gogsuudha midhaanicha. Maaliif ilbiisni sun jiidhinsa achi keessa yeroo saniin jiraatti waan ta'eef midhaan keenya sirriitti gogsuun barbaachisaadha. Keemikaala maalaatiyoon yookaan immoo aseetil jedhamuun makuun ol kaa'uunis ni barbaachisa. Garuu inni kun nyaataaf yoo kan fayyadamu ta'e baay'ee rakkisaa waan ta'eef of eeggannaa godhuudha jechuudha. Keemikaala fototoksiin jedhamuun ukkaamsuunis ol kaa'uun ilbiisa daana'oo kana dhorkuun ni danda'ama karaa keemikaalaatiin jechuudha. Ilbiisa fidneerraa gara dhibeetti dabarra. Dhibeen garaagaraatu jira. Dhibeen boloqqee baay'inaan beekamu baakteeriyaa bilaayit, haaloo bilaayit yookaan waagii isa inni jechuudha. Antiraakiroos jedhamuun beekamu. Mee tokko tokko naa ilaallu. Dhukkuba baakteeriyaa bilaayit. Kana jechuun Ingiliffaan common baakteeriyaa bilaayit jedhamti. Dhukkubni kun baakteeriyaa irraa kan dhufu yoo ta'u baala galjallaa isa irratti mul'ata. Baala galjallaa jechuun baalli boloqqee isa olaanoo doon ta'in kan jara gara jalaatti irratti kan mul'atu baay'inaan jechuudha. Baala irratti gogiinsa geengoo ta'an keelloo xixiqqoo uumuun beekama. Jirma biqilaa irrattis mul'achuu ni danda'ama wanti kun. Keemikaala dhukkuba kana yaalu waan baay'inaan hin jirreef qulqullina maasii keenyaa eeguun to'achuu ni danda'ama. Maasii irratti hafa waan ta'eef dhibeen kun jechuudha. Haa ta'uutii malee akkamitti to'achuu dandeenyadha. Keemikaalli hin jiru inni irra garuu mala kamiin to'achuu dandeenya kan jedhu tokko sanyii dhibee damdamatu fayyadamuudha. Turatti akka dubbanneen akka bash sampaa jechuudha. Karaa biraatiin maasii keenya haramaa fi wantoota garaagaraa irraa bilisa godhuudha. Yeroo facaasnu adda fageenya barbaachisu eeguu akka midhaan walitti hin baay'anne kun qilleensi gahaan akka uumamu gargaara. Karaa biraatiin immoo midhaan wal jijjiiruun facaasuu wal keessa facaasuu dhibee kana ni xiqqeessa. Fara dhibee kana akka chaampiyoon, funguraa, kuprisaayid, baakteerisaayid, shanaan, koosaayid jedhamuun fayyadamuun ni danda'ama. Balleessummaan isaatillee baay'ee gadaanallee ta'u fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Dhukkubni lammaffaa dhukkuba antiraakiroos jedhama. Maaliif afaan Oromifaatiin baay'eellee beekamu waan ta'eef afaan kanaan kan qotee bulaan beekuu danda'a. Amma maloota isaa fi amala isaatti maqaa isaa beekuu danda'a qotee bulaan. Garuu asitti dhukkuba antiraakiroos jedhama. Mee dhukkubichi kun maal fa'a? Dhukkubni kun kan sanyiin dhufu yookaan darbu yoo ta'u dhukkuba fangasiiti. Baakteeriyaadha inni duratti inni kun immoo fangasiidha jechuudha. Mallattoon dhukkuba kanaa mallattoo gurraacha diimaa ta'e sirriitti hubadhaa. Gurraacha diimaa ta'e muchaa fi baala boloqqee irratti mul'isa. Gurraacha diimaa. Dhukkubni kun baay'inaan naannoo qabbanaa'aa fi qilleensa jiidhaa keessatti mul'ata. Maaliif fangasiin akkuma beektanii shaagaata jechuudha afaan Amaariffaatiin isa shaagaata jedhamu sanii. Fangasiin baay'inaan kan uumamu naannoo kamitti? Naannoo bishaan kan roobni gahaan jiru. Akkasii miti. Kanaaf bishaan keenya maasii keessaa baasuun barbaachisaadha jechuudha. Maaliin to'anna? Tokko sanyii fangasii damdamatu fayyadamuudha. Lama waggaa 2 hanga 3 wal jijjiiruun facaasuudha. Karaa biraatiin immoo bishaan akka achi keessa hin ciisne maasii keenya keessa akka hin ciisne baasuudha. Karaa biraatiin immoo keemikaala akka maankoozee jedhamuun fayyadamuunis dhorkuudha. Maankoozee baay'inaan oolatan fangasiidhaaf ta'a waan ta'eef.
Dhukkuba sadaffaa. Dhukkubni sadaffaan kun qotee bulaan keenya ni beeka waan ta'eef biirrest yookaan immoo Oromiffaan waagii jedhama. Dhukkuba waagii boloqqee jedhama. Dhukkubni waagii fangasii qilleensaan kan dhufu yoo ta'u mallattoo keelloo fi bulee fakkaatu biqilaa irratti jirmaa kaasee hanga baalaa irratti ni mul'ata. Irra jireessa garuu baala irratti kan mul'atudha jechuudha. Jalqaba irratti mallattootti mallattooleen kunniin xixiqqaa ta'anii mul'atu. Booda irratti garuu guddachaa dhufu. Naannoo qilleensa jiidhinsa qabuttiidha kunillee kan uumamu jechuudha. Waagiin baay'inaan yoo ilaaltanii raattanii namoonni qamadii oomishanii beektan yeroo roobni xiqqoo tiifutti kan dhufu waan ta'uuf kanaaf boloqqee irratti illee naannoo sanitti kan dhufu. Maaliin itti zinaadha inni guddaan? Sanyii dandamachuu ta'uu fayyadamuudha. Lammaffaan boloqqee fi boqqolloo wal keessa facaasuudha. Wal keessa facaasuu kana hagammaa argitaniirtu maloota baay'eedhaaf nu fayyada jechuudha dhibee wal jijjiiruun illee facaasuudha inni kun illee nu fayyada. Yoo kanarra kan darbe ta'e immoo akka duratti isiniin jedhe keemikaala akka maankoozee jedhamu kanaan fayyadamuu ni danda'ama jechuudha. Dhukkubni inni arfaffaan dhukkuba haaloo bilaayit jedhama. Haaloo bilaayit. Dhukkubni kun kan baakteeriyaa dhufuudha. Baakteeriyaadha isa jalqaba duratti ilaallisan inni odoon ta'in kan biraatti jedhama. Galoo bishaanii fi tuttuqaadhaan darba. Galoo bishaanii waan jedhu isinii galaa miti. Maasii tokkorraa gara maasii biraatti galoon yoo deemu dhukkubicha kana fuudhee deema. Tuttuqaan immoo miilaan fa'aa harkaan fa'aa tuttunnee maasii biraa dhannee gaafa tunnu ni dabarsina jechuudha. Dhukkubni kun baala irratti sirriitti kan mul'atu yoo ta'u bifa keelloo qaama baalaa irratti baasa. Keelloo. Baakteerichi keemikaala baay'ee hamaa ta'e baala irratti erga baasee booda baalicha gubuudhaan gara halluu diimaatti jijjiiran. Dura keelloodha. Booda erga gubee balleessee booda maal godha gara diimaatti jijjiira jechuudha. Kana qotee bulaan keenya sirriitti beekuu danda'a jechuudha. Maaliin itti zinaadha? Akkuma sila duraa kunillee sanyii qulqullummaa qabuu fi sanyii dandamatuun fayyadamuudha. Waggaa lama hanga sadii gidduutti wal jijjiiruudha. Wal jijjiiruu kana sirriitti hubadhaa gammaa wal jijjiiruun faayidaa dhibee fi ilbiisotaaf akka ta'u sirriitti hubadhaa. Xaa'oo fi dikee fayyadamuun baala biqilaa magariisa godhuudha. Baalicha huba waan ta'eef jechuudha. Yeroo baalli biqilaa jiidhinsa qabutti maasii keessatti hojjechuu dhiisuu. Kana jechuun roobni roobee maasiin keenya yoo rooban baalli rooba yookaan coobaa ofirraa qabaate hojii keenya dhiisuu. Haga guguutti eeguu jechuudha. Midhaan garaagaraa wal keessa facaasuu. Farra dhibee kan akka chaampi, funguraa, kopsiid, baakteerisaayid, shanan, koosaayid jedhamu kan fayyadamuu ni danda'ama jechuudha. Dhukkubni inni biraa dhukkuba angular leaf spot jedhama. Ingiliffaan waan ta'eef maali mee mallattoo isa kana qotee bulaan mallattoodhaan beekaman ta'e. Dhukkubni kun dhibee fangasiiti. Duratti isinitti himera fangasii kunis fangasii isa gosa biraati jechuudha. Dhukkubichi qaama biqilaa hundaa kan miidhu yoo ta'u baala irratti garuu ni mul'ata baay'inaan. Mallattoon baala irratti mul'atu kun yeroo baay'ee geengoo xixiqqoo bulee fakkaattu yoo ta'u handhuura geengoo irratti halluu madaba fakkaatu agarsiisa. Madaaba ni beektu miti isa bifa madaabaa jechuudha isa agarsiisa jechuudha. Maaliin to'atama inni kun? Sanyii damdamatu fayyadamuudha. Haftee midhaanii balleessuu kan gubuudha yoo rakkoon akkanaa kan jiraatu. Wal jijjiiranii facaasu ammallee wal jijjiiruun as jira. Wal jijjiiranii facaasu midhaan gosa gosa. Akka duratti keemikaala illee ni danda'ama. Keemikaala akka mankoozeef kanallee itti goonee fayyadamuun akka danda'amudha kan agarsiisu jechuudha. Kan biraa sassaabbii fi kunuunsa sanyii boodaa godhuudha. Inni tokko sassaabbii yookaan haamuudha. Osoo oomisha hin sassaabiin dura dursinee boloqqee sassaabuu gahuu ta'uu isaa sirriitti mirkaneeffachuudha. Erga mirkaneeffamuun hagam goggogee jennee ilaaluudha. Jiidhinsa maasaa irratti parsantii 16 odoo ta'e gogiinsi isaa haamuudha. Sana booda erga jiidhee booda parsantii 14 haga ta'utti erga haamne booda kuusuun gaariidha jechuudha. Iddoo gara iddootti gaafa guurru akka harcaatiin hin uumamne gaarii harreetiin fa'aa odoo guurree gaariidha. Sharaa qopheessuun barbaachisaadha. Iddootti kuusnullee qopheessuun barbaachisaadha. Iddoo keenya qulqulleessinee uumuun barbaachisaadha. Sana booda maaltu uumama erga iddoo geechinee booda goggogsuudha. Boloqqeen erga gara ooyiruutti guurramee booda sirriitti goggogsuun qaba. Akkuma guurree yoo dhoofne midhaan tokko jiidhinsa qaba waan ta'eef rakkoon itti fidu waan ta'aaf sirriitti gogsuudha jechuudha. Erga goggogsinee booda immoo maaliyaa ni dhoofna. Gaafa dhoofnu kaa garuu sharaa qopheessuu yookaan mala aadaatiin ooddii keenya sirriitti qulqulleessinee ooddii keenya irratti balfi garaagaraa kan jiran erga goone booda dhaa'uudha jechuudha. Kan immoo horiidhaan dhaa'uun ni danda'ama. Akkasumas immoo ishee dhooftuudhaan dhaa'uun illee ni jira waan ta'eef mala aadaatiinis mala saayinsawaan illee dhaa'uun ni danda'ama jechuudha. Yeroo boloqqee dhoofnu of eeggannoon godhuu qabnu tokko sanyii akka hin caccabne of eeggannoo godhuudha. Lammaffaa immoo sanyiin gosa sanyii biraatti walitti makamuu akka hin qabne of qusachuudha jechuudha. Sana booda maaltu uumamaa kuusuudha. Kuusuu kana keessatti
bolokkeen akkuma aayidameen kuusuun gaarii miti xiqqoo gogsuudha jiidhinsi isaa parsantii 13-15 warri safartuu qabdan yoo ta'u baate immoo ilkaan illee beekamuu danda'a cabni isaa akka dafee hin cabnetti sirriitti gaafa gogeedha kan kuusuu qabnu jechuudha sanyii bifa dhamdhamaa fi biqilummaa isaa jijjiiruu yookaan dhaabus waan maluuf jiidhinsaan teessisuun gaarii jechuudha mee fakkeenyaaf sanyii parsantii 10 gogee hanga waggaa 3 kuufamuu danda'a oduu waan takkan ta'e jiidhinsi ammoo parsantii 13 kan ta'e waggaa tokko caala kuufamuu danda'a jechuudha kanaaf sanyii keenya gogsinee teechisuun dhibeerra illee nu baraara biqiluuf illee ni ta'a jechuudha garuu yoo ji'oota hedduudhaaf kunuunsu ta'e keemikaalaan fayyadamuun barbaachisaadha akka duratti jenne san daana'oon wantoonni garaagaraa akka hin balleessine of eeggannoodhaan kunuunsuun naannoo teessuun barbaachisaadha jechuudha iddoo qabbanaa fi qilleensa galchuu kuusuun illee gaala dursinee qalqala keenya bishaan ho'aadhaan dhinnee akka rakkoon achi keessatti hin uumamne godhuun danda'ama iddoo wantoonni fi tuttuqaa irraa fagaate dhaaba manaa irraa kan fagaate ol ka'iinsa kan qabu irratti kuusna jechuudha kana malees bolokkeen teekinooloojii gootaraa sibiilaa fakkeenyaaf qorannoo qonna malkaasaa keessatti hojjetame kan meetaal saayiloo jedhamu jira yaa'u amma sagaleedha waan ta'eef fakkiidhaan ilaaluu dandeessu isa keessatti illee kuusuu danda'a rakkoo daana'oo fa'aa keessattuu hiikuu danda'a karaa biraatiin immoo qalqala piiks baag jedhamu jira kan biraa immoo kokoon kan jedhamu jira kan illee kuusuun danda'ama bifa teekinooloojiitiin jechuudha karaa biraa gabaadhaama fakkeenyaaf kan akka xaa'oo sanyii filatamaa keemikaala farraaramaa ilbiisota qalqala piiksii kanneen fa'aa isaa argachuu dandeenya isaa bituu dandeenya kan jedhu kun yuuniyonotaa fi warroota galtee qonnaa dhiyeessan irratti deemanii yookaan bakka beekamaadha bitachuudha. Kanaan ala qaala'insa gatii galtee qonnaa irratti uumamu fakkeenyaaf kan akka xaa'oo fa'aa yeroo tokko tokko ol kaa'aa yeroo tokko tokko dhaana kun akka rakkoo gabaa waan ta'eef jechuudha. Kan biraa immoo galtee qulqullinaa fi dhiyeenyaan kan hin dhiyaanne fakkeenyaaf keessattuu sanyii filatamaa baay'inaan namni dhiyeessu kun qaama beekamaa ta'uu qaba jechuudha. Sana booda gabaa bu'aa oomishaa olaalle immoo baay'inaan bolokkee keessatti gurgurraa rakkoo gabaatti ta'uu danda'a tokko bolokkeen keenya karaa biyya alaallee baay'inne irra duratti biyya keessatti illee nyaataaf ni oolanne irra gabaa biyya keessa illee oolanne rakkoon gabaa hin jirenne yaannu garuu maaltu jira qotee bulaan hanga argachuu qabu gatii hanga argachuu qabu argachuu hin danda'u maaliif jidduu kanatti namoonni oomisha irraa jalqabee hanga gabaa biyya alaa jidduu jiru bu'aa bahii hedduutu jira waan ta'eef qotee bulaan gatii hanga argachuu qabu akkan arganne nullee ni beekna kanaaf sarara afur tokko adda baasnee irra jechuudha tokko sararri tokko qonnaan bulaan ni oomisha daldaltoota mandaraatti ni gurgura sana booda fayyadamtootatti deebisee gurgura jechuudha daldaltoonni sarara lammaffaa immoo maali qonnaan bulaatu oomisha erga oomishee booda fayyadamtootatti kuni isa direct nu san qonnaan bulaa oomishee fayyadamtoota biraan gahu sarara sadaffaan qonnaan bulaan ni oomisha ECX isa gabaa biyya alaatiif fakkeenyaaf amxala 50 hanga 100 fa'aa gaafa qabaate qotee bulaan direct dhaqee ECX itti gurguruu danda'a sarara arfaffaan immoo qonnaan bulaan jira waldaalee yuuniyooniitti gurgura jechuudha kanaaf sarara kanniitti fayyadamuun ni danda'ama jechuudha kana keessatti oomishni bolokkee oomishuu keessatti gaheen dubartootaa baay'ee guddaadha fakkeenyaaf bolokkee oomishuun qonnaan bultoota shamarraa biratti kan baay'ee baratame yoo ta'u maasii xiqqaa fi oddoo duuba facaasuun beekamu dubartoonni fi warreen dhiiraa hojiilee lafa qopheessuu facaasuu shoggaruu haramuu fi sassaabuu keessattis waluma qixa hirmaachuu ni danda'u irra jireessa garuu warri dhiiraa murtoo fi gurguruu irratti kan hirmaatan jechuudha ittaansee dhumarratti dhibee yaa'un beektuu dhibeen bara kana nu mudate dhibee koronaa vaayirasii isa jedhamu kanaadha dhibeen koronaa vaayirasii kun dhiibbaa garaagaraa oomisha keenya irratti fiduu danda'a akka fidus beekamaadha garuu maal godhuu dandeenya murtee kamiin godhuu dandeenya kan jennu akkamitti oomisha keenya bara kanaa dhibee kanaa wal faana yookaan immoo osoo dhibeen kun tuqin oomishuu dandeenya kan jedhu ilaalla jechuudha dhiibbaa akka sadeen tokko qaba dhibeen kun dhiibbaa sadeen kana immoo maali dhiibban isaa furmaan isaa maal kan jedhu wajjin keenyarra inni tokko dhiibban tokkoffaan rakkoo argamsiisa hojjetoota guyyaa akka hojjechiisni rakkoo nurratti uumame mee fakkeenyaaf dhiibbaa geessu keessaa ilaala hojjetoonni humna akka laayyootiin argamanii gatiin tiraanspoortiitiin deddeebisanii ol kaadhaa haalli jireenya hojjetoota dhibeedhaaf kan saaxilamu godhuudha maaliif baadiyyaa keessa jiraatu waan ta'eef jechuudha dambii fi seera yeroo ammaa bahe kun namoota akka jigiidhaan daboodhaan hin hojjanne dhiibbaa fida gatii humna ittiin hojjechiisan ol kaa'aa dhufaa jira maaliif beekamaadha kuni rakkoo hanqina qarshiitirraa kan ka'e hojjetoota hojjechiisuu hin danda'amu furmaanni jiru immoo maalidha
Furmaanni tokkoffaan dhibeen koronaa sirriitti hubannoo uumuudhaan gadi fageenyaan erga hubatee booda maasii irratti qotee bulaan humna hundaan hojjechuu. Karaa biraatiin immoo hojjetoonni humna seeratiin akka dambiin jedhutti adda fageenya eeganii hojii isaanii eeganii hojjechuu akka danda'an haala qopheessuudhaaf. Hojjetoonni humna iddoo biraarraa fidanii qarshii guddaadhaan fiduurra naannuma sanitti hojjetoota argamanitti fayyadamuunis akka furmaataatti kan ta'u jechuudha. Wal gargaarsa baratame fakkeenyaaf kan akka daboo kan akka jigii kana ulaagaalee addaan fageenya eeggateen fayyadamuunis gaarii of eeggannoodha furmaata kunis. Dhaabbanni liqii yoo jiraate qonnaan bulaadhaan liqeessee qonnaan bulaan sun immoo qarshii achirraa argatu saniin hojjetaa akka qarqaratu godhuudha. Karaa biraatiin komaand poostii amma ba'e kanas yookaan taaksii foorsii jennu kanas gandarratti gadi dhaabuudhaan of eeggannoodhaan hojjechuun barbaachisaadha. Dhiibban lammaffaa rakkoo hojii ekstenshinii irratti uumuudha. Dhiibban kun dhiibban dhibee kanaa jechuudha. Dhiibban ni geessu maal inni gaafa ilaalu sochii dhibee kanaan wal qabate barumsa akka xaa'oo keemikaala sanyii filatamaa daddabarsuun kuni ni xiqqaata jechuudha hojii ekstenshinii keessaa. Karaa biraatiin immoo sababa humna namaa hin fayyadamneef keemikaala gatii ol ka'aa daldaloota tokko ol kaasanii gurguruu danda'u. Hojiiwwan ekstenshinii akka leenjii agarsiisa guyyaa ayyaana qotee bulaa kunis hin jiru jechuudha. Qonnaan bultoonni hojjetoota ekstenshinii qonnaan wal qunnamuu irraa xiqqoo gadi bu'aa danda'a jechuudha. Maaliif furmaan tokkoffaa warreen galtee qonnaa dhiyeessan qotee bulaan jajjabeessee leenjii karaa viidiyootiin ICT'n qopheessee akka qotee bulaatti fayyadamu godhu. Leenjii xixiqqoo namoota xiqqoodhaan isa nama 50 60 leenjisuudhaan adda fageenya isaanii eeganii nama 10 nama 5 leenjisuudha jechuudha furmaani tokko. Hojii kilaasteraa jajjabeessuu maaliif qonnaan bulaan kophaa isaa gaaga ta'u addaan fageenya isaa eegee kilaasteraan hojjechuu danda'e wal jajjabeessuu danda'a jechuudha. Qonnaan bultoota leenjisuun onnee itti horuun dhibee koronaa kanarraa akka of eegan godhuu ni danda'ama jechuudha. Dhiibban sadaffaan gatii oomisha qonnaa dabaluudha. Gatiin oomisha qonnaa jennu fakkeenyaaf sababa dhibee koronaatiin galtee oomishaa kan akka xaa'oo sanyii filatamaa gatiin ni dabala. Sababa dhibee kanaatiin liqii qonnaan bulaa irratti akka gaariitti akka arganne godhuu danda'ama. Yuuneen naannoo jiran kanneen akka hojii danda'e agarsiisuu baachuu danda'a waan ta'eef kanaaf furmaan isaa maal inni tokko waldaalee liqii fi qusannoo naannoo jiranitti fayyadamuu ni danda'ama waan ta'eef. Karaa biraatiin immoo yoo danda'ame galtee yuuneenii akka liqii mijeessu gochuudha. Inshuraansii qonnaa fa'aa kan akka inshuraansii qonnaa naannoo keessatti yoo jiraate illee akka fayyadamu qonnaan bulaa barsiisuun baay'ee gaarii jechuudha. Karaa biraatiin haala qilleensaa fi haala roobaa yeroo yeroodhaan qonnaan bulaaf dabarsuun furmaata gaarii ta'a jechuudha. Dhumarratti oomaa waan isaa biyya keenya keessa jira. Maaliif dhibee koronaa kanaan alatti oomaan waan isaa rakkoo isa cimaa rakkoo isa guddaa biyya keenya mudataa jiru waan ta'eef oomaa waan isaa ta'eefillee of eeguu akkamitti of eegnaa akkamitti informationii argannaa eenyutu information kana nu dabarsa kan jirullee barachuun gaariidha jechuudha. Oomaan awwaanisni ilbiisota gammoojjii keessa argamu keessa isa tokkodha. Gosa 5 kan qabu. Gosa 5 kana keessa kan miidhaa geessan isa tokko qofaadha. Gosti baay'ee hamaa ta'e kun naannoo gammoojjii keessatti kan wal horu yoo ta'u iddoo gara iddootti baay'inaan kan socho'udha. Oomadhaan socho'a jechuudha. Bakka qubatan wantoota magariisa hunda kan barbadeessanidha jechuudha inni kun jechuudha. Awwaanis tokko hanga ulfaatina qaama isaa guyyaa tokko keessatti ni soorata. Hanga 2 jechuudha. Oomaan awwaanisaa square kiiloomeetirii takka keessatti kiiloomeetira tokko jechuudha. Keessa jiru gara miliyoona 50tti kan tilmaamamu jechuudha. Argitanii hangam akka nama sodaachisu. Kiiloomeetira tokko square kiiloomeetirii tokko keessatti hanga miliyoona 50 kan ta'utu argama awwaanisni tokko. Kanarraa kan ka'e kumtaala 1,000 nyaachuu danda'a jedha. Laala. Kiiloomeetira tokko keessatti kan argamu kumtaala 1,000 wantoota magariisa kumtaala 1,000 kan toonii 100 nyaachuun barbadeessuu danda'a. Rabbi kanarraa nu haa qabu. Hoomaa guddaa waan isaa tokko hanga square kiiloomeetirii 1,000 kan uwwisu yoo ta'u argitanii inni square kiiloomeetirii tokko uwwisuu yoo hagam akka ta'u argitanii inni hoomaa guddaa jedhamu square kiiloomeetirii 1,000 uwwisuu danda'a jechuudha. Guyyaa tokkotti hanga kumtaala miliyoona 1 nyaachuu danda'a. Inni kiiloomeetira 1,000 uwwisu kun kumtaala miliyoona 1 nyaata jechuudha. Rabbi kanarraa illee nu haa barara. Kun yoo tilmaamamu nyaata arbi miliyoona 1 guyyaatti nyaatu yookaan horiin gaanfaa miliyoona 4 guyyaatti nyaatu wal gita. Baay'ee hamaa ta'uu isaati kan nutti agarsiisu.
arbi miliyoona tokko kan nyaatu inni guyyaa tokkotti kan nyaatu jechuudha. Baay'ee rabbi kanarraa illee nu baraatu jechuudha. Kanaafuu hawaasni yeroodhaan to'achuun gaafii barbaachisaa hin barbaachisu. Hawaasni to'achuufis hawaasni bakki itti wal horu barbadeessuunis baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa dhaabbanni idil addunyaa kan akka FAO, NGO'wwan garaagaraa, taaksii foorsiin qonnaa, kilaasteraa wabii nyaataa Itoophiyaa kunniin qorannoo garaagaraa gammoojjii garaagaraatti gaggeessaniiru. Ragaan guurame kun dhiibbaa hawaasni gammoojjii jireenyaa qonnaan bulaa irratti fi wabii nyaataa irratti uumuu akka hubannu nu gargaara. Yeroo ammaa kanas immoo dhibee koronaa kana wal qabatee uummanni rakkina fidaa jiru waan ta'eef dhibee maannoo dhukkuban jedha homaa waan isaa kana cinaatti balleessuunis mootummaan isa akka hojjetu uummanni isa akka hojjetu ragaa kennuun barbaachisaadha jechuudha. Mee ragaa kana akkamitti guurrannaadha? Ragaan kaayyoon isaa maali? Ragaa kana guuruu maaliif? Tokko ragaa sassaabuu murteessaa fi tajaajilaadha. Akkaataa hawaasni gammoojjii wal horu miidhaa inni geessisu dursanii beekuu fi furmaata sadarkaan furuudhaafis nu gargaara. Ragaa guuruu jechuudha. Akkasumas naannoo mijataa hawaasni gammoojjii ta'u adda baasuun gargaara. Maaliif erga mijataaf isaaf ta'e booda akka inni naannoo sanitti waliin horre ragaa argannaa jechuudha. Karaa biraatiin gosa ragaa sassaabamuu fi maloota ragaa sassaabuu oolan adda baasachuuf nu gargaara jechuudha. Akkaataa itti ofirraa ooginu, akkaataa ofirraa balleessuun nu gargaara jechuudha. Kan biraa immoo ragaalee fi odeeffannoo walitti qabame adda baasuun maloota hojiirra oolchan ni qopheeffannaa jechuudha. Erga ragaasaa akkaataa inni itti wal horu, akkaataa inni itti hojjetu erga baafannee erga hubannee booda maal godhuu qabna, akkamitti godhuu qabna kan jedhu sun ragaa keenya adda baafannaa jechuudha. Gara dhumaatti deemuun duratti akkamitti odeeffannoo guurra? Tokko karoora baafanna. Eessatti yoomu gosa odeeffannoo maloota odeeffannoo eenyutu guura kan jedhu kan adda baafanna jechuudha. Kan biraa qophiidha. Meeshaalee barbaachisan ni qopheeffanna jechuudha. Kan biraa hojiirra oolchuudha. Odeeffannoo guuruu, galmeessuu, daataa dabarsuu eenyudhaaf mootummaadhaaf warroota qorannoo qonnaatiif warroota garaagaraati. Kan biraa hordoffiidha. Erga ragaan guurame booda waan barbaannu hundaa argannee booda to'annootti deemna jechuudha. Kanaaf karoorri nu barbaachisu maali? Odeeffannoo guuruudhaaf tokkoffaa odeeffannichi eenyutu guuruu danda'a, eenyutu adda baasuu danda'a kan jedhu. Inni biraa immoo iddoo fi yeroo adda baasuudha kan guuruu hin danda'amu. Gosa odeeffannoo guuramus adda baasuu hin danda'amu. Gosa geejjiba fayyadamu yoo deemnu kana hawaasni isa guurru geejjiba kan fayyadamna, isa geejjiba lafarraati moo isa geejjiba qilleensarraati moo kan fayyadamna kan jirullee addaan baafanna. Erga addaan baafannee booda yeroo tokko geejjiba keessatti kan eerpileenii fayyadamuu dandeenya, konkolaataa lafarraa fayyadamuu dandeenya, kan erga addaan baafannee booda gara sanitti deemuu dandeenya kan jirutu jira jechuudha. Karaa biraatiin eenyutu odeeffannoo kana guura jennee yoo ilaallu odeeffannichi ekspertiitu guura, ekspertii gammoojjii keessatti qophaa'etu guura. Kan biraa immoo warroota hawaasa gammoojjii keessatti sirriitti beekanidha kan guuramuu qabu. Naannoowwan eessaa guurama yoo jennu tokko naannoo ashawaan baay'atutti yookaan biqiloonni magariisa baay'atu irraa guurra. Karaa biraatiin immoo iddoo roobni dhiyootti roobe dafee yoo roobe dafee wal hora waan ta'eef naannoo sana irraa guurama. Tanaan dura iddoo aadaatiin kan beekamu iddoo duraan ragaa argame kanarraa kan guuramu ta'a jechuudha. Kanaaf odeeffannoo kana erga fudhannee booda ragaa mootummaadhaaf kennee maaltu barbaachisa kan jedhu gara dhumaatti deemnaa jechuudha. Walumaa galatti wantoonni barbaachisu hawaasni kanaa wantoonni barbaachisu tokko iddoo hawaasni mijataa ta'etti ragaa kana guuruudha. Iddoo yeroo hundaa itti mul'atutti ragaa kana guuruudha. Yeroo roobni roobutti wal hora waan ta'eef ragaa kana dafnee guuruudha. Erga ragaa roobaa kana waan argannee booda immoo tarkaanfii maal fudhachuu qabna kan jedhu guuruudha. Sana booda rabbi nu gargaaree gara hojiitti galla jechuudha. Baay'ee galatoomaa ulfaadhaa.